Sodaanne dhaabbadhu keessummaa malee namni Rabbi sodaattan jettaa Shimama. Namni hundi nama keessummaa asirra dhaabbachuu hayyama malee namni hundinuu gattaa, namni Rabbii keessan sodaattan. Namni warri miidiyaas bakka kana booda nam tokko dhaabbata. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meeshee jiran tokko du'aa kadhatu gattaa, yoo sin gatteessan malee hin kadhatanu. Gattaa hundi keessanu. Ni dhagaartu miti. Namni akka abbaa machaatti Rabbi araaramu ni barbaaddu miti. Gadi taa'ame, anis nan ta'a, kunoo bakkuma jirtu ta'a, gadi ta'a sin hundinuu. Doktor Absheetti malee gattaa akka jedhe mana rabbi gattaa. Gadi ta'a ta'e Jibriin qofti yaa dhaabatu ni kaameeramaan ta'a warri kan. Ayyee amma kana booda sheekajjiin du'aa kadhannaan itti salaannaa waan jedhanu, sheejiin qofti bakka bu'anu jedhan, sheejiin du'aa kadhatu inshallah san boodatti salaannaa. Amma kallattiidhaan pirezidaantii keenya Sheekh Hajji Ibraahimittan isin dabarsa, gadi teessanii malee immoo kan dhaggeeffanne anis nan ta'a isaanitti kenne. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل شيء هالك إلا وجهه، كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Obboleessa keenya, abbaa keenya, Rabbi jannata alfirdaus Rabbi haa galchu. Nuti har'aa asii qaaqa adda addaa qaa'inaa isaan Rabbii walii Rabbii ufii waliin wal gahanii jiru. Wanni nurraa eeggamu, namni duuti isan gorsin homuu isa hin gorsan. Sheeka bareedaa nurri iimaanaa fuularraa ifu san umrii fixateen deemne, guyyaan Rabbii geennan gadhiif nu hunda eeggata. Kun har'a wanni isaan fayyadu, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, ilmi namaa duniyaarraa yoo deeme waa sadi malee hunduu biraa hafti. Ilma gaarii dhalee yoo biraa deeme, waqfii godhatee hogguu biraa deeme, ilmii baratee barsiisee yoo biraa deeme, isin qofti qabrii waliin galti, achi booda hunduu biraa dachaatii jaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Har'agaa wanni shee abbaa maccaa fayyadu yoo ka jiraatu taate, du'aa'iteen nafteessanii fi jazaakalee dabarfatan qofa. Kanaaf nu hunduu bakka tana ni dhufna, ni dhayna. Rabbii dandeettii qabuu fudhate malee laafinaa fi miti. Egaa Rabbi rahmata ufiititti isaan haa fudhatu, jannata ufiititti Rabbi isaan haa simatu, jannata alfirdawsitti Rabbi haa simatu, ollaa nabiyyootaa Rabbi haa taasisu, ollaa ambiyootaa Rabbi haa taasisu, ollaa saalixitootaa Rabbi haa taasisu, ollaa shahiidotaa Rabbi haa taasisu. Deemsi isaaniin hunda keenya ulfinna haa taatu. Ilmaan isaanii, ahlaa zurriyyaa isaanii hunda Rabbi haa sabbarsiisu. Aanaa isaanii bakka jiru hundatti Rabbi haa sabbarsiisu. Muslima isaan dhabe hunda Rabbi haa sabbarsiisu. Hafe Rabbi lubbuu nuu haa kaahu. Obboleeyyan kiyyaa, wanni nuti finne kanaan ala wanni finnes hin jiru, wanni finnullee hin jiru. Otoo qabuu taatee silaa isin biraahuu dabruu hin danda'u. Hammanuma jedhee asit dhaabaa, ni salaanna. Akka hawaasa keenya ka muslimaa, keessumaanuu Jimmaatitti waan isin xiinxallu akka sirreeffattan. Jaalala firaa qabdu, jaalala diinaa qabdu, jaalala islaamaa qabdu, kuni waan keessani beekamaadha, Rabbi isinii kenne. Jaalala ulamaa'aa qabdu, Rabbitu isinii kenne. Rabbi isinirra haa tursiisu. Walii dhagahullee itti makadhaaga. Walii gallama, waliin galla. Nuti maatiidha waan ta'eefin. Walii dhagahullee, walii caqasullee. Egaa keessummaan nu keessa hin jirtu, nu hundi maatiidha. Anillee taanan hanga Caariititti deemee jira. Guyyaa du'a gurguddoo hafee hin jiru waan ta'eef obboleeyyan kiyya walii haa caqafnu. Haganumatti dhaabe. Obboleessa keenna kunoo janaazani dhufee jira. Hundi keennaa kabajaadhaan haa geegessinu, janaaza haa salaannu. Salaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum assalam. Jamaa, mee al tokko daqiiqaa tokko. Doktor Jeelaan isa jiru, Sheekh Jamaal Muusaa Jiloo pirezidaantiin Majlisa Oromiyaa isas jiru. Amma haasa'uudhaafis Doktora na hayyamtu ni haasoftu. Aya ittaa salaatamuu jedhaniiru. Eega jarri jedhanii itti salaatu baay'ee inni jedhe nama jarri kaasan. Ergaa cimaa dabarsa hin gaane walaa dhaqee gidduu kana baas. Isaan Saffii sirreessaa. Saffii sirreessaa. Eekoo abbota fuulduratti. Flash. Ya. Deemaa jiru. አንድ ጀምሮና ፈቷል። መኪና ላይ Yeroo ammaa kana sagantaa salaatu janaazaatu gaggeeffamaa jira. Itti gaafatamaa Majlisa Federaalaa Sheek Hajjii Ibraahim Tufaallee jiru, Majlisa Oromiyaa jiru, ustaazonni namoota gurguddaatu bakka kanatti argamu. Shee Dr. Jeelaan illee bakka kanatti argamanii jiru jechaadha yeroo ammaa kana. Ulamaa'iin akka Oromiyaa qofa osoo hin taane akka federaalaatti guutummaa guutuutti asitti argamanii salaatul janaazaa Abbayyoo keenya abbaa Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaatu sirna awwaalcha isaanii gaggeeffamuufi yeroo ammaa kana salaatul janaazaan jalqabeera. Allahu Akbar. Allahu Akbar.